Ark fuunee saanami nagaa jenna jaalatamtoota daawwattoota qophii Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork. Arda keessummaa kabaja guddoota harka qabnaa keessummaan tun lafa goorra dhufti miil dhukkubsitee garboorana kana dhufte keessummaan tuniin akkuma dhaatu tiyyatti agartanii mooyyaliyaas namni hedduu dhufe namni kun kiiloomeetira 600 wammachuuf rakkoo wayitiif laftaan dhufam nu biratti argama. Jaaroleen teennaa moggatan irra yoo jalqabnaaf goolish galgaloo namni kun naana goommolerra dhufe kattaa nammoo abxachee aadeenodhanii namni kun ammoo mooyyalee dhufe. Dhaatu tiyyammuu abbuqa garsee odaati innilleen jaarsum keen kabiyyaati abbootiin gadaalleen tanuma moggatanaan kadhaatu teennaan artistii intal dubra dubartilleen keessatti argamti jar kammaanii yaan maalti miil dhukkubsa achas armi fid waroon jedhu waan kan gaafannaafam waliin jira mee isaanumirra jalqabna agaa dhumsa ganta kennaa nu daawwadha jenna garkeessan dabraa buqa maati saniin dhufe. Wanni nuun dhufe rakkoo lafaati. Akkuma san beektani booranii Oromoo lafa Oromoo gubbaa jira. Seenaa irratti akkuma beektani daangaan Booranaa gama bahaatiin gannaale. Lafa bisaan gannaale jedhanii Arsiif Booran jidduu yaa. Ittaansee daawwaa jedhanii wadhakka Booranaa Liibanii dirree gargari futee wadhakka Booranaa yaa. Gamma dhiyaatiin immoo sagan jedhanii lagi sagan kanatti warra sabaaf sablammoota kibbaatiin waldaangessina. Jalaan immoo waatu wandooti qabee hagi dooloo Keeniyaa waliin waldaangessina lafti Booranaa taana. Laf Booranaa tan keessatti immoo sabaaf sablammiin kee jiraattu baay'ee. Kan cufaa Booranii hammatee nama jedhee jaalatee walti qabee ittiin jiraachaa ture. Haa ta'u malee yeroo adda addaatti lafa ammisan timta Boorana ta Oromoo tana daangaa karaa kibbaatiin jiru dheeraa kana yeroo baay'ee falama hedduutti itti ka'aa ture. Falamaan tun keessumattuu karaa Sumaaleetiin kaat. Sumaaleen tun durii bari yaadigiin duratti Sumaaluma guddittiitti waraan banuudhaan bara Haayilesillaasee bar Dargii waraan bantee laftan fudhachuuf Gireeti Somaaliyaa ka jedhan dhaabachuuf waraanii akkanaan deemaa ture. Bar Ihaadig kan immoo yookaan bara mootummaa wayyaanee wanni addinitti taayimaanii falamaan suni waraanii akkasiin deemaa ture habjiru amma immoo wanni addi ta'e Somaaleen duddu duuba taa'aa jiru laftan falmittaan ufuuftu rakkoo harka qaba. Nuwarri furmaata argannaa mootummaan Itoophiyaa ergaataan lafteen midhaasuun danda'ennee saatii yennitti lafti Boorana cufti falama taate. Rakkoon tuni egaa kun beektan kun dirree daawaa Harargee aga mooyyale hawal qabate Baaleetti. Rakkoo tan keessa Booranii dhibam guddaatti irra dhaqqabe. Waraanni kunini waraan Sumaaleen callaan deemsuuf hin taane waraan mootummaan Itoophiyaa gargaaru ta'e. Wanni mamaa kanu nurri gaayitaana. Duri Sumaalumatti Itoophiyaa fi Booranallee cufaa walumatti gama lafa Itoophiyaa hadhaa ture. Bara kan immoo wanni addaa waraanuma Itoophiyaatti Sumaalee walii galee liyyuu poolisii jaaree yoo guyyaa nu dabsannu nu hadhee guyyaa warri nu dabsatu nu daawwatee akkanaan bari 27 hadhamaa ture. Duuba akkam lafteen tana falama tan keessatti harka nu fuudhanii rakkoo harri gubbaa jiru geenne himuu barbaada. Tummaan akkuma mootummaan wayyaanee yookaan yaadigi dhaabateen lafteen irraa hadhanii nu baasan. Lafa akka goofaa, akka layee, akka hudati. Lafa wayaama cufa hadhanii waraanumaan nu hadhanii ka taankii ni nafin ka zuwaa soostii ni nafin nu hadhanii lafteen irraa nu kaasan. Eegi laftan irra kaaneen duubatti Sumaalee kunno Moqodishoo Suudanii Keeniyaa fula isaan jiran cufa walti guuranii makiina UNHCR'tiin fa'anii lafteen ta irra nu hadhanii irra nu kaasan irra qubsiisan. Taakki booyyalee, taakki goofaa, taakki layee, taakki udati. Cillaanqoo qadaddum laftan cufatti nama qubsiisan. Nami qubsiisu mootummaa Itoophiyaati. Nami qubsiisan kun nami lafti tun taasisan ta'iniiti.
eega laftan irratti waraanii akkanaan mootummaalleen gargaaree jalqabu kuni eegi lafa biyyi baaseen duubatti warri kan qootti jedhanii deebisanii qubsiisan. Warri kun immoo qoottiin warruma lafa Itoophiyaa lafa Oromoo falmu kana. Eegi qootti jedhanii qubsiisanii duuba maan tolchan xalaa barreessanii lafti Booranaa Tula Sallan jedhan lafa akka layi lafa aadaa lafa jilaa hagumiin itti teettu gumi siricho layee jedhanii Booranii durii laftan eel kan qotee horii itti yaasee bari teknooloojiin hin jirre muka qaratee mukaan qotee eel hagam baasee abbummaan kan irra taa'ee dhugu waraanaan irra kaasanii qootti itti qubsiisanii lafti tun duuba armaachi lafti akkana tagarriiti lafti akkana ta Boorana jedhanii dabdaabbotii sun xalaawutii sun cufaa hin jirti. Hooggantooti mootummaa kanaa wakkasiin xalaadhaan lafteen warri suni qootti suni kennite lafa akka uudate lafa akka laye lafa akka goofaa mata wayaama kan cufa xalaadhaan kenname. Eegi sun kennaniin duubatti ammallee xiqqoo turanii referendemii jedhanii laf kennaniif sun lakkisanii lafteen taa'oma nu maleeyyuu namni dhibiin irra hin jirre referendemii jedhanii akka achi irratti daangessanii laftaan warraa kennanii referendemii shiraan xaxame nurratti baase mootummaan lafsun garuu Booranii is maleeyyuu namni irra hin jiru laffalman taana. Kanaaf Boorana dabsati jedhan maan dimbariin isaa akka achiin chachooni jechuu laf duubi jirtu taani akka warraa kennan jechuu. Ilaaf bukkaa itti deebina. Laftana gizereefu maqaa dhoofti liibani dirreette fuula lamatti addaan qoodde lafti sun hedduun isii akka fudhatamtu nutti. Laftan ammoo akka mootummaan biyyi bulchaa ture uummata kana dabarsee kan nutti himtanii. Laftan akka waliigalaa gar Boorana nurra fudhatanii isan jettan mee tartiibaa yoo nutti himte laftan maqaa isaanii. Lafti anammi muu jirtuun cufti lafsuuni. Gam dirreetiin uudati goof laye wayaam kun lafti Booranii qabu amataatu tanuma hadheedaan qabu tanuma tan cufa warra kennan wanni warri gurmaa'ee kun Moqodishoo asi Alshabaab cufa arri dhuftee guyyaarraan waaduu jirti wanni nu waadaniif lafteen suni irreen fudhachuuf eega akkanaan laftan eegi kennaniin duubat referendem jedhanii eegi warra akka lafti sun cittu tolchaniin duubatti sullee referendemii hojiirra oolallee nun garre eegi sullee waraanii nu mafuuf waraanii eegi sun fuuf immoo lafteen guddoo nurra qabate tamqar referendemii illee keessa hin jirre fakkeenna daawwaa yoo fudhanne daawwaan bisaan Booran kee deemu kun galaan daawwaa kana lafti Odaa Diimaa jalqabee hag malkaa halluu arra isii irra qubsiisanii maashinii adda addaatti qoodanii irrigeeshinii lafa biqiltuu adda addaa nyaata adda addaa irratti hojjetan tolchanii fi isii kennanii arra wanni daawwaa zoon jedhanii ka'anii fi laftan akkanaan kennanii referendemii illee ka keessa hin jirre lafuun Booranaa irreen akkanaan qabatanii harka qaban. Eega waan kan irratti eegii waan kallee tolchan mootummaa akka Oromooyyuu deebi'anii lafa keessa baasan hin beektan. Karaa Harargeetti, karaa Baaleetti, karaa Booranaatti. Gumiin sun lafa keessa baate lafsunti adoon deebi'in waraanii ammallee itti fufee jira. Arri wanni nuun dhufu duuba seenaan isii akkan jirti. Lafteen namni nu dhabneen safar callaaniti mootummaa dabre. Kaammaa haalli wanni isaan maantan dhumachuu jirtu kana irree ta'eefi iben ammallee waraan nu wadhuu jiru kan keessa warri warra qopheessaa ture kawayyaanee ar'allee kee jiru jennee sodaan. Eenyu namni kun kajiru kun maqaa sabeetu nama akkana war jeneraaloti wayyaa kachi jirtu nutti himtaa turtan armaan durallee jeneraaloti waraan kana uummata irratti wanni itti namaatu. Durii waraan jeneraaloti Itoophiyaan qabduuyyuu cufti tama wayyaaneeti. Sun cuftinuu nama akka Saamoraa faa namni akka Gabree faa namni akka Kiroos faa warri kun cuftu warri Booran gurguraa ture. Naggaad ufi warri waliin naggaadan. Sumaalee keessatti lafti yoo gartan lafti Oromoo suniin bana amma mooyyalee qabee haga Moqodishoo namni tokko waraanii mootummaa hin jiru. Duri bara Mangistoo dabranii keessatti qadaddu laye lafa wayaama tan cufu wattaaddarattaa
daarii dimbarii achaan cufa waraana Itoophiyaa ta'a. Ar waraani Itoophiyaa tokkolleen achi hin jiru. Wanni Moqodishoo fa'aan qaxxite adoo namni kun maal hin jenne mooyyan luftee seenti. Lafa akkanuma bana lakkisan. Nyaaphi tana gulqa'ee lola har'a deemuu jiru kana namni tokko duddi duuba kuti jedhuun hin jiru. Inni abbootii gadaa bakbuun dhufe abbootiin gadaa sirni gadaa Oromoo kan maanta dhiyoo UNESCO irra galmaa kana akka aadaatti uummatii tokkocha harka qabu uummata Boorana kana uummata Booranaaf Gujii biratti sirni gadaa kun nagta tokko fulaan inni itti lubbuu qabu fulatana sirni gadaa kan Booranii yeroo baay'ee ardootii hedduun sirni gadaa kun itti gaggeeffamu Garliibanitti argamna fakkaata. Ammaan tan akka nutti himtanii daawwa zoon jedhanii lafti gidduu daddaan guttee sirni gadaa sun iyyuu godaanuu hin danda'anii jedhanii abbaan gadaa faan gizee dhiyoo himatan dhageenye waan sun irratti. Ani dhugaa gadarra gad dhufe ana irra gad dhufe areero nu Oromoo keessa nu Boorana nu abbootii gadaati ani ayyuu gadaa hura jaarsooti nu amma kaama jaarsiree futuqe waan galaan daawwaa kaam daawwaa soon jedhanii ma'aan keessan moggatan kun deemu jiru kun nutti mamtay hamam nutti sun kanamo akka sirnya duri kee gadhumnetti laftoo jaayyuu lafti Boorana daangaan achedhani garkuun addish warraa beech deeman. Lafti reefu jaarsi tuqeeti lafti dhabanii arti mooyyalii irra jalqabu agaal dhufte agaal laf eelii Boorana kee jira eelii dhuugee kee jiru. Maddoon billaa keessa achi qota eelii eelii durii Booranii qotta agaaliituyyuu. Agaaliyyuu lafa mooyyalii irra kaatee Boorana irra citti. Deebitee eelii tula sallan jedhan. Tulaan sallan Boorana goofi tula sallan la tula sallan. Tula sallanu dhabnee namni nu dhabneeni mootummaa wayyaanee mootummaa dabre ka wayyaanee kanaan mirkaneesseef. Warroota ammoo goof sun qubatti goof qubatti gaafa dheengadda dargiin baqatti gaaf sun warrooti sun refejji hunnoo qotti waldaa godaansa waldaadhani Keenyaa keessatti hunnoo solololle gamsuun. Qotti sun gaaf sun biyyi hunnoo dargiidhaan takkummaa geessanii warra Keenyaa dhufti. Keenyaa keessa lafa waldaadhaan qubsiisanii dargiin kun achi tokkummaa godaansee warri takkummaatti hin godaanne refejii cufaayuu guuranii dhaqaniitiin akka refejii jedhanii baqattoota jedhanii maqaa baqataatiin goof gubbaa qubsiisan. Goof sun wanni refejii qubsiisaniif hin murteessaniif gaaf sun fuudhanii arti qubsiisa jechuudha. Sunirra kaasitee lafa nageelle Boorana uudati. Lafin Boorana ufiin se'u. Lafin Boorana itti dhalate. Lafin Boorana duruu itti guddate. Lafin maqaa kuwa baabayyoo war sunii murteessu. Lafin ammoo arda jila areen arda jilaati fula hedduu qabdi badhaas arda jilaati lafa liibani ardaan quttuma kanu qabn 92 ardaan quttuma kanu liiban keessa qabn arda 92 nu hojja godaanne karaa yeroo kan gaddum malka buunuun qabn malka cufaan hin buun karaa cufin baan karaa tokkoon godaan karaan keen tokko yaa cufaatu yaa 70 gada 70 tokko kaabban gadaar 71 nuuneju Booranii olum gala yoo ol gala karaan tokko cufsuni karaa lam dhibiin karaa goraatiin kan gallaadhaan dhibiin hin jiru. Malka nu taakkinuun suni gubbaa qubataa gubbatti teetti. Yaa sun artiin taakkuu waan jedhanii jira yoo echa dhageenan tanatti waan qorteeti waan kan daddabarsitu irra dhagaa jirra. Nu ammoo wanni suni hin dabarru lafsuneyyuu murteessine gibira akka warra guurru waan jedha karaa suni teenne. Asuma gaafi tokko si gaafadha. Gaafi tokko asumas si gaafadha. Lafsun ammoo yoo isaanii karaa sun gar liibaniin taakkiti jedhanii ardaan isanii waan gadaa keessa godhatan ardaan guddaan kaliiban suni arda 92 ol akka jiraatanatti himti. Yoom lafsun isaniin dabarsuun wadhanii galaan sun irra san dhowwanii sirni gadaa maal carraan isaa maal ta'uu danda'a? Carraan isaa kataakkuu murteeffachaan kee taakkuu aadaan teennayyuu nan qattu aadaan waan sun qattu jirtu nu kataakkinu dhumne mootummaaf dhageessifne godaan kennallee guyyaa abdii lamaan tan qabnu yaayyuu murteeffannee mootummaallee dabarfannee fuudhanii baatanu yaa nurra dhagaan. Aadaan kennammoo sun kaan qatuun seeraan qituu hin jiru gadaa 70 abbaan gadaa 70 tokkeyyuu takkumayyuu hanqateetiin iyyuu hin beenuyyuu wanni qari hin beennarrallee hin beenu. Ifama waraana yoo dabruu dadhabdan maal ta'a sirni gadaa jilti isaanii robbaati. In baddin taatu kamiin taati ta'uyyuu hin dandeettu. Maan jennaani nami gadaa obbaafanneen nam gooro sun arda sun cuf qubatee obbaafate. Arda sun keessa arda muqaalluu hormiti qalanii jira. Filtuun dhaqanii horum filtuu haqalanii jira horum filtuu sun kunno kiiloomeetirii 100 achi ol deemanii labsuun durii lagaa kunno gada guyyaa gobbaallee xoorii kennanii fi dhaqanii qalanii seerii hanqisin jiru hormi sun naqat gada obbaafanneen namaa ta'u tokko illee hanqin dhogu. Booranaa gumii fula sadii teetti. Gumi gaayoo jira.
gumi eldalloo jira gumi suricholee jira gumi suricholee angafi gumi cufaatiyyuu gumi suricholee sun ta'a ar suricholee ta'edhan suni warri sun arda durii horatan sun muku durii horatan sun ciree kee qubatee arruma arda sun warraa gubbatti jira suniyyuu lafti sun akkasii labboraa laf durii gumiillee mataan boorana fula suni booran durii gumii angafi suni arra ammoo fula suniyyuu lafin booraa itti dhaateetiin gumii sirnyeeffatee sirnyi gadaatu attiitu deema sirnyi boorana attiitu deema waan gumiin gaa'u dadhabde waan gumiin surichi eldalloo dadhabde durii fulaa itti keessan gumii surichi layeeti duufatiisi. Murtee waa adda kanatti addachi baala murtii booranaa sun gumii sun sadeen gumii sun taar liiban ta'e eldalloo sun arra fula diqqoo booranii qaba taan obuutti qottee taan warraan kee qubattee taan kaloo jaarrattee malkaa kuttee waan akkasii jira yoo ammumaan mootummaan deemetiin fula sun obuu sun balleessan jedhin yoo malkaa sun keessa nam kaasan hin jedhin yoo kaloo sun diigan hin jedhin fula yaa ergo daa'in taa kuduu hin jirtu fula boo yaa itti luqu jira fula yaa itti dhibaafatu jira fulaan dhibaafachaa suni fulaan qubataniitiin aadaan qubatee horbeessitti qalsuni fula sun cufaayyuu yaayyuu warri qubatee taan kaloo jaaree taan obuu qota ardaa adaan iyyuu qota ardaa adaan mukaayyuu murre fula adaan lafayyuu waraanne jira kanaaf wanni sun gurri dhiibba guddoo namni irraa deebise mootummaa wayyaanee hadabre ammoo nu wajja mootummaan kun dhufennaan waa wanti kun tokkolleen taatiseen wanni qiftinuyyuu waan qaraayyuu maphifi guldeemti. Ishi fula sanan lafa akka sirni gadaatti lafisan kee qubattan ka horii yaa'ii kee godaansu fula waraanne jira fula waraanne jiru yoo qubanne le dallaalle njaara yabbiyyee naadhaatti hin baatu yabbiin kame dallatti njaar inooti callan jedhin afaan qabatanii tataan yabbiin sun baatee noota dhiyaasa sun yaammatanii hin oolsitanii lafi waraana namni itti hambul yoo waan sobbaan diiram kaanii godaanan arda su cufaar qotatanii obruu kee jira yaaqotti kadhiibi ammoo ka jira ka waraana ka booyyale ardeemu deemne lafaa falamaaf gadhumne arma kan geennennaan iyyannoon keen ka lafa kan ta'i machuu gadhufnennaan daawwa sooniin jedhan sun liibaniif areer jiddu lagi sun arti artiin dabru dabarsaa jee dabarse artiin dabru lafa ammoo daawwa soon jedha sun gar daawwa sooniin sun dhufeef sun nun been haart huruphate kun nam daawwa soon soomanitti himan waraana ammoo kalee deemu mani boorana gabara ka guban man dhibbi tokkoof soddomi jaati ka kilaasii iskuula kee jiru iskuuli ijoollee ka defterii miyyuu dokumentii cuftinuyyuu kee jiru cufa waliin guban sun ammoo nami godhu akka mootummaatti nu guddoo iyyannoo guyya shadharmaan kee jira argataa jira namallee ittumseen kanammoo ka godhe akka isiin taateen hin beeknu federaala giddu seenaa waan jedha nu qarin seennellee ammoo dokumentiin gubasuun isaa waan qalbiin nama sammuun nama gubatee jechuudha. Wannan jechuu barbaadu wannan dubbaddu nu agar mu dhumne nu namii gara iyyanni namii armu dhufe gar nam 21 gabraaf booran nam 21 namii armu dhufe as jiru warra gadaa bootii gadaa jaarooti biyya warra kun nam 21 nu bultiin nu arma kee bulle edaa walti bulti sagal bul sagalas bul lagi iyyanni dhumne adoo qawween tokkolleen tokkaynu warra yaannu qawween tokkin tokkaan hin dhageenne oduu arganne dhageenne oduu qabatamaa dhageenne naa mangisti uf dhageessinyenne armdhum biiroon hedduu seen biiroon seeniin hin qabne biiroo hedduu seen udhagaa nu wadhuu jiranii leen wanni kun gulkaate falama lafaa daawwaa zoonii jedhani zoonii daawwaa lafuma wama hin jirre lafa qabalee keessa akka beetta magaalii homaalleen hin jirre falmi lafaatiin qabanii layirratti dhufanii argit qabatamaan arguu danda'an qabale wama achi hin jiran zoonii achitti hojjetan tunammu waanum wanni daangaa jedhan dhibiin hin jirtu mootummaa iyaadegi ganni 27 kan irratti hojjetu hojiin tun hojii yoos hojjetamte malee wanni dhibiin hin jirtu kun mangistiin beekaa kun wanni nam gaafatanilleen hin jirtu ana kiyyatti namni hin beennelleen hin jiru wama oromoo cuftolchuu jiran waan booran baaleetti akkas arargeen akkas fulaan cufa akkan booranii akkas wallagga akkas tolchuu jiran oromoo cufa akkas tolchuu jiran malee wanni booraan callaa tolchan hin jirtu eenyu tolchi mangisti kana tolchi mangisti yaade yookaan mangisti wayyaanee kana namni waan kan cufa hojjete hin beekama warra kanatti hojjete mangisti wayyaanee labu'e mangisti wayyaanee yoo bu'ellee agammaan dubbani kana mangisti laf qaban mangisti kana rakkisuu jira ammallee warra rakkisuu jira kunuu rakkachuu jira mumtanayyuu hannaan saamaan isaan lafa akka warri miil lafatti dhaaban tolchuu jira mangisti uummataa dhaabat kallee kunuu rakkachuutti min jira kanaafuu daawwaa zoonii jedhanii waraan falmi lafaati ka'e
daawwa zooniines laye mooyyalirra kiiloomitiri 30 guchiirra kiiloomitiri 16 seenani ana guchiirra kiiloomitiri 16 mooyyalirra kiiloomitiri 30 lafti akka warri amma zoonitti godhate lafa gasiiti kanaaf waraani kun waraana ammallee harki namni keessa qaba wayyaaneen waraan kan keessa harki dhibba qabdandeetiin soda qabna karaan muqdishoo ba'u kan somaalilaandii ba'u mooyyal seen kanami fattany kawo mangistiin namni tokko akkan kalaalin jira nu wanni nu jechuu barbaan inni guddaan wanni nu lafa buqqaanee baanuuf waraani nu wadhuu jiru qaraa sana dhalee mangistiin dabre qabatamaa nami hin beekne jiru liju ayili nami hin beekne jiru maaniin eeddanii waraani kun oromoo balleessaa yaa himan oromoon balleessuu alshabaabaan eennaa jedhe mangistiin achi mallasitti achi kaa'e aanti quxur nami qaraa achi kaa'e mallas yaatti dubbatan latti iyyanna innek biiroo tan gisee jaator biladum abbaa warraa nami tokkolleen hin qabu obboleessi hin qabu abbaa nu dhal hin qabu hundayyuu waraana nurra fixi abbaan qabnu obboleessi hin qabnu rakkinni garaagaraatiin karaa irra saaxilamuu jira rakkinni guddaa keessa man nu keebbulu nu jala guban mani nurra gubat abbootiin nurra dhumat rakkinni guddaatti harka nu qaba akka dubartiitti jechuudha akka aadan ta'een mulqamtetti tulaan sallan nagaladuun shanan nagaadha booranni yoo eebbifatu tula sallan keessa tulaan goofalaa'e gada yuuniskoo irra kaqaragalmaa'e tula goofalaa'eeti aadaa boorana keessatti itti dhibaafan akka ammoo irreecha oromoon jette kana nu irreecha tula sallani baan goofa baan ak dhabne yaa turre hankanu tolche mootummaa wayyaaneet abba gadaa boru guyyoo nurra ijjeesse harka ofiitiin ammas deebi'ee ayyuun keen qaalluun keen akkasum dhuma jira ayyuu amma gam liibanii hojja godaannu booranni qixxee godaanu nami amma gam liibanii ayyuun nu godaantu gadaan nu godaantu abbootiin warra tokkolleen hin jirtu kophaan godaan sirni gada keenya akka badii deemu jira addunyaan nu galmeessitee jirti garuu wanta addunyaan nu galmeessisuun ammaa ta'an hojiirra oolatti ittiin buluutti hin jiru lafi hin qabne aadaatti dhalanni hin qabne nu amantiin ta'e waaqeffattoota boorana dhalanne nu hin waaqeffannaa waaqan bulla aadan bulla aadan sun akka malee nurra mulqamtee jirti waan cufayyuu dhabnee jira bakki jireenya hin qabne dhiiri hin qabne lafi hin qabne aadaa hin qabne nu dubartiin akkasii karaa irratti daraaramaa jira. Galatooma innaa mooyyalee irra dhufe mooyyaleen gandi 27 rakkumam duraan kaasan suni wayyaaneen sirnamni mootummaa aarees qabatee miti ka duraan wayyaaneen dabartakaan rakkoo irra geessaa jirti kun torbaantii wal qabatee rakkoo hamaa irra geessaa jirti mooyyalee irrumaan soomaalee galchanii firdibeetiin lama poolisiin lama astaadariin lama irrumaan galchanii uummati sun ganni guddaayyuu dararamaa rakkoo hamaa keessa akka ture hin beekamaa iyyannoo mootummaa jedhanii mootummaa wayyaanee furuu hin dandeenye kanaaf rakkoon sun akkas ture mootummaa amma kanaa kanatti iyyannee innaan furraa maqaa rakkoon kunniin hiikkataa mootummaan ammaa akka hiikuu fi waadaa galee jira kan akka inni ni kammisachuuf mootummaa wayyaanee ka duraan darba kunniin ni kammisachuufi ganaa deebi'ee soonii daawwaa jedhee lafum duraanuu iyyannaan irratti deemkaan irratti am soonii daawwaa jedhanii soonii irratti hojjanii gisa Aljimaariyaam Dassaaleenyillee iyyatanii akka biiroo xaqalaa ministirii iyyatanii isanirraa dhaabaa yaan hin bu'in isanirratti hin taatu jedhee akkasiin itti famtee ammallee deebitee dhiyoo kanallee soon daawwaa jettee mootummaa irra ijaartee waan kan dhageenye waraanallee kotteeffattee jirti mootummaatti iyyannaa mootummaan rakkoo kan akka nurra ittisuu jennee akkasiif dhufnee abbootii gadaa waliin as dhufnee halkan sagal bulaa jirra adeemas halkan sagal buluu jirruutu amma rakkoo sun geessaa jirte kaamwaamni nuufiti rakkoo soonii daawwaa jettee siin dhaabtu kun rakkoo nagaa boorees ta'ee akka argamenne mootummaatti akka iyyannuuf jennee dhufnee pirezidaantii Somaaleellee agarree itti manne isanirraa ittisaa rakkoon tokkollee gar kiyyaan hin tokkaatu jedhee isaallee kadha geettiin ta'an amma tokkisaa jirti waraannaa hamaan nurra deemaa jira rakkoon kun akka nurraa dhaabattu mootummaallee tiyyachaa jirra qaamii isanii warra miidiyaa kulleen akka addunyaan nu beeksisee nurraa dhaabu ennaa galatooma. Gar liibanoo haalli jira maal fakkaata?
gam liibanillee wanni jira haga gamdirree irraa hamtu booranii achi jiru diqqaan sunin golina muullee hin qabu gar Oromoollee guddoona wanni bira ejjan hin jirtu bar gan 27 waraanii akkanum nam diqqaa suna dhabay ummati sun immoo kophamu fi itti cibree adoo guddoollee irra fudhatanii diqqaattullee irrallee lafa Oromoo harkaa qaba. Oromoon itti birmachuu qabdi. Wanni lafa Boorana sun fudhatanii taa'an jirtu. Borillee warqi lafa Gujii tallee cufin fudhatti. Waan oolaatii miti. Nutti wallaallee wal bir dhaabachuu baannee boru akkasit deemte lafa cuf dhabuu dandeenya. Labsinuu keessammaa deemsirratti iyyuu amma akkamiin godaanuu jirtan isa nuufirra sodafa qabdu waan akkana waraana isa maal kee jirtana? Sodaa irree mootummaallee itti gaafanne suni sodaa qabaannu malee godaannammoo irraa ammoo akka hin qachaatti suni godaannabdiitti qabna. Ha godaannabdiitti qabna. Akka abbootii gadaa waan kan irratti ammoo furmaati itti tolchuuf war mootummaa fa'a walii aalii sanitti deemtan maal fakkaata? Yaayyuu itti deebifne war mootummaallee haa himne akka karaa gulgodaananii akka karaa sun cufanii akka obruu keessa ijaaranii akka obruu keessa qotanii akka keessaa qubatanii akka muksilaan murmuranii akka filasilaan qubatanii sun yaa'u deebisnee irree deeggarsa mootummaallee nuu kennaa gaafii hagoone jechuudha. Akka waliigalaatti akka abba gadaatti uummata Oromoo kan daawwachuu jiru sirni gadaa keerra koo gubbaa jira ettee waan uummata timtoo qabaatti. Carra sii kenna dhuma irratti. Armaan dura gaafa soodaan nam fixan gaarii waan daawwa sooni aniitiin tireela gaarii wal hirkiskan asaabii kennaniifi shuu gubbaa dhaabanii uummatiin waan kan nu amansiisa wanni kun bar waan kun qarxaasiin kun daawwa sooni qaba. Mi kan nu fattashaa nu garsiisa meeshaan deemee baatiin beennu jennaan irraa fixanii namni 3 artii dhume namni 19 artii madaa'e. Wayyaane. Guyyaa sun nam sun awwaalachuu loloo wayii namni keessuun gara bultii 7 bulee reeffi sun kan awwaalle. Mantaa'e. Cicciti. Awwaalachuu reeffi sun lafachuu loloo wayii. Wanni sun lafa mootummaa keessa ana dirree keessa. Agarra nam sun warra isaatiin irraa faallee yookaan guma kennaafillee agarraallee waan sun illee tarkaa fiirnu seenaa illee hin jirtu. Itti deebi'anii mooyyalee warrummataa bun dhaabate ma bun dhugu warrummataa shaayii gurguratu hafuma diichisaa bun dhugu isbaalti gubbattiitti shawabarree laf kanaatti achuma gadhufaniitiin nam 11 hojjeessanii nam gara 20 olii madeessan. Namichi guyyaa sun waan sun karoor sun baasetti hin jedhe agammaan tana kaambi mooyyala keetta agammaan tana kaambi mooyyala xoorii suni agammaan tana mooyyal ta'a. Nam suni niidhanii jedhan isanii geessanii uummata duraatti isanii gaafata isa nama asiisan jedhan nam sun agammaan tana keessi tokko hin geessin firdibee tokko geessaa agammaan tana gaafii tokko irratti hin goone namni sun agammaa isum taa'eetiin inni ajajaa yoo kaasatti agammaan tana inni wadhuu jiraatutti hin beenu namni sun eegi sunii farma kan gidduu waan guyyaa sunii ka guyyaa beektani agammaan tana kaan bixoorii tamoo jedha sun keetta namni suni. Ani waan gadaa irra gabaabse waan jedhqaba wanni an jedhu gadateen kunuunsine dhiigan akkasiin jensun abbaan gadaa nurra duu ayyuun qaalluun nurra duu dobballeen teendootu armaayyaayyuu geen eegi gadaan teen yuuniskoo irratti galmoofte yaa kunuunsu dadhabne addunyaayaayyuu geen sirni gadaa kan immoo yaa kunuunsu dadhabne oma arkayya dhabne yaayyuu arkanu baate faltee jirtu akka mootummaa Itoophiyaatu akka addunyaa dhufte yuuniskoo gadaa yuuniskoo galmeessitetti anu ilaalamtuuti jedha. Arkan qabnu gada yuuniskoo oma wanni nu gada sun kunuunsu jirtu kolleen hin jirtu yaayyuu waraana nurra mulqamte yaa nurra fudhatamte addunyaalee waan gada yuuniskoo irra galmeessit akka nu beektu. Waraan kana akka nurra dhaabdanii uummati kun akka hin banne mootummaan akka falkaa'ee rakkoon kun uummata irra dhaabatu mirgi uummata akka hin banne lubbuun uummata akka hin banne mootummaan akka dhaqqabee falkaayuu mootummaatti himachaa karaallee hin jirra ammallee gumee caqabtullee kan dabarsuu barbaada. Mootummaan federaalaalleen mootummaan naannoo Oromiyaalleen hariifachuu malee laanuma danda'ame deemuun mallee waan jedhaatu wanni nu guddoo jechuu barbaada. Duuba dhumirratti wanni an jechuu fedhu tokkoffaa wanni ani akka mootummaa dabarfachuu fedhu waraanni harka nu qabu kuni waraana raayyaatii miti. Waraanni kunini akkuma irra jaallee arganne makiinaa 8 fa'amee Moqodishoo ka'ee makiinaan 2 karaa gargalee makiinaan 6 dhaqqabee amma uummata keenya balleessuu jiru kan. Gar biraalleen warri komaandoo wayyaaneen midhaafattelleen gam keenyaalleen achi la seenellee dhageen. Tanaaf wanni namni nu wadhuu jiru
raayyaaniti nam waraan gugurda qabu mala makalaakaa mooyyalellee keessin taa'a hagamma wanni tokko inni nurra deebisin jirtu maaf taa'ee nu daawwata irreen irreeteennaaniti irree raayyaatii miti waraana jajjabaan sibiil gugurdaan nu haduu jiran lafaduu jira lafti sun ta oromooti tanaaf mootummaan oromiyaalleen federaalilleen daar dimberii eeguu dirqam qaba akka tattamaani uummata keenya bir dhaabate nyaapha hunno laf dhibii lola qawwee gugurdo guurratee nu haduu jiru kana akka nurraa deebisuu danda'an lafi bota boorana callaaniti lafti kibbatti oromoon qabdu lafa booranii irri jiru agabartii irri jirtu taana gosta lamaanii taa'ee dhumachuu jira gosta lamaanii taa'ee gubachuu jira oromoo macallifta manutti hin birman manuun ejjine adaraa isaniin jedhaa lafti teessanii nama walirra daawwachuun malle oromoo gujii yoo taate oromoo arsii yoo taate oromoo shawaa yoo garfeeta jiraattu lafti duriillee aduwaallee si oromoo duulee hadheeni dhiiroo xaliyaan aduwarra namni dhumatu oromoo beektanii jumala lafuufi irratti immoo maa itti rakkisan maa nam irra callisan tanaaf adaraa isaniin jedhaa gam oromoollee gam mootummaallee waan kan akka malee adaraa jedha dafanii nu dhaqqabuu malanii waraanii achilleen jira ajajuulleen danda'anii wanni kun nyaapha gugurdaa nu haduu tokkitaana. Ayyee daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork mariin abbootii gadaa Booranaa jaarrolee biyyaa bakboota uummata waliin goon kan fakkaatu waan nu dhageeffattaniif horaa bulaa deebanaa saniin jenna guyyoo waarii abba jirma turre nagaatti.